baya bolin jira di kala umma yo di kala rabat te kan dufte ka sirati na rasu kan dufte ka sirati na aswaratu abaya bolin chugot khalaki ana de chula ya kan zia zaga chula ka sirri se chula kan dufte ba na tibantu yo ma de kira gal wallahi lazim an amadin abanki na lutsi abanki gabati katibati wal batu mubarak mo sama aja jirta simbega jara garbum te lawjin bitan te lawjin mata kan ilman ke jule jule ko tawsi sigale simo chula de bisa sa ke sin di su jule ngati bati watu kusina itu alake an tentu awasna radu betul awasna mo kutuna wajin yarwan te asisi mo ummat ajada come on majmara ana barakati nama kufati nama rasul tikisu maltri ganda arsi hunna nan kabaja jule arsi hunna kana delu fir hakina rabana leki jara rab dangana tel bayina rasul dangana tel bayina tikisan aindu bat tu wajin nya delu tu wajin juru na rasul jara tu ade labatna gol fatanu ona rosan obale sami obale sami anti kara labatna gusano yo wala ade ana ma wala lo suzu miti garu mutar nam to kongi nam to olinga sam to kongi sam ajan jasi na video barbadon wala mar bisitim ya kama ka sirati na sikati kuno abaya bolin negara yodu mo diga ta idara rabat kutu kutu asati ngati kutu an ilmu woni mo terana mo gasina wallahi woni mo terana mo jatan unde ki senra yo fona unde ki senra yo chu to kongi sen ngasi to nanti kaya to kongi sen ngata ni lagi di bina de bawali wallahi ana arrange ra da bayi to ko mi sekala jira mari nare narakade natti ko fani natti kisen nyaro san gelas kuta da ganda na tiana dalam modal de bere chu angawa kanu obere se kawan abe natti or sanu ase sana mun jadu namo gudda jira makana san san de umar wadon namana jalatu nama ka na ka wajun jira jira kan to kon warra balage warra samarana si jugo de be arasu warra saro sabaranda dewi de besumiti abaya mo tiyo dum jidara rabatti na hoduttu yoru kuma annire yetti angadi batina subet wan batina tikesitu angaru arra amu wargangi yesra tinta ramale namo jiti nama kayoti nama daga da fille biya bedu akuma to kono daga de biyor marufi gawan mo mubarak mo samana tiyo su yamare daga lu yamare ummanni oro mo undi tikala ne ke da yudu fene fude nata na bata guya to kitima sa ji sera gal fadda ana ji sera to wifi na raju de wifi mana raju ma mir ka ki jadi ba sanya ma mir ka ki jadi ba indu badara wifi ma sama ma de ba abba ka yo nati bole abba ka yo rabbi sa ka jel wallahi wifi ra tu fela ko dalila naftere do bachu ka ba anju ijazati tu fenan isi biraba chukan ormo tu ante bioni ala garab de bitena ko de ante bi আমাদের দেশি মেলা হওয়া বেনি kota wigati sibulo wa yuga sire sambulo komta yeti timemben awu wa mira ga nama ta ta di gasirati gabata ala gawa jinde bitena ko be kan usen antali se bitan wallahi lazim fula bita chote na wa mala anafima na azan tedima azanun jir wallahi lazim ligarno la ilaha illallah gimana sih mah warna bayar boleh kita tina asal ada yang kan warna asal ada yang tinggal sih tina badan kuno bayar boleh nufara rumah jadi jalan lewat itu nah kot yo likir kian ke di depan itu ikut dengan ada juga masih nama jangan terang tanu boleh sih butuh juga yang nanti tina lewat sih an nama sudah ke sini kamu miti nama asal mulai miti sekali ilmu oromoti orang ni moti orang dua kat orang dua rambut orang dua rambut sekali apa ini mata kayaknya tim bola tanu mata kayaknya tidak kau bola mana juga apa kita jisu orang mau tadi arah mana arah mana dah kita orang samaran asli itu kamu jadi keribe orang jadi anak samaran si ada kau masuk kau الكسابي كار بشي لكاكا النبي إنك أنت نما كما فريرت نعرف سيكر بيه هذا بعدك هاي توجي أنصاري قبل الكيكي يعني كان تقول نبي لكنو أقدر متي كون نبي نجول لي كم سكاسو نجول لي بيجي كوتي كي جبل نما شن جري دكاني سي بديا چترا بشنا كار بشي كور مسكين أي سببنا إيشا يلا كيرو وينان چلو لكانو نا داني بوسن نمني كدي بيه هوا تو كنا دبوا تنجو
arse. Ijoollee arsi illee gadi bee arse shamarran. Yeroo kan shamarran haa ta'u. Shamarran arsi shamarran kabajamoo kan sallallahu alaihi wasallam rasuulli keenya maal jedhani? Shamarran hunda siyyuu kabajaadhan. Shamarran durumaan kabajaa ol fina qabdi jechuudha. Sii galee. Namni shamarran xiqqeessu. Garbee gaafannee waan jedhu maal fakkaata? Isa mubaarik kanatiisa dhufanii kasii irratti dhufanii na arrasanii san mana mubaarik jiru. Na arrasanii goota kamniif ta'e nanatti muulidi. Ijoolluma arsiiti. Goota kamniif ta'e nanatti muulidi abayyaa mooliin jira abayyaa moolitti kottu. Yoo dhuguma dhiyeessaa ta'e jira arraafatti. Yoo dhuguma aswaarra kiyya qabaatte kottu. Ana nasirraa kafala 20 ta'e 5 ta'e kottu. Rakkoon qabu. Ani ilma Oromooti. Warra dhugaa kaayattu warra keessatti warra sanyii mootii warra dhugaadhaan dhaggeeffataatti hima yeroo Tigiriiniif Amaarri Oromootti boolaatu hidhatee dhaabbataa ture biyya ofiitiif qabsaa'ee garuu jireenya biyya irraa na baase riggare biyya irraa na baase mubaarik musa maatii mo'achuun yooti namaa garbooftee bitan ati namaa bitamtee Gastii irra jira. natti loliftee dhagaa wajjiniin amma nan kee taa'uu danda'u guddinuu waa gatii hin barbaadu biyyaa keetis hin barbaadu ati gantuudha bitamtuudha kanas ilmoo Oromoo deebitee bitamtee nama garboomsise jechuudha garbummaa namaa jala moonolu ati ilmoo guddifachuuttee yoo waa dhaarrafamte yoo adda xiqqeeffamteesi ani ilma dhiiraatti ofirraa mukacheesse ofirraa deebisuu hin danda'an abbaa fedhe oftee nufi waan ta'eef biyya kana dalagadhee nufi malee qabeenya namaatiin an imaatiin Dubaay keessa hin jira imaatiin Dubaay kana keessatti immoo siree biyyattii guuttadhee waa hunda guuttadhee hin jira garuu rakkinaa amma wanta amma gootii rakkatan jiru wanta amma gootii beelee hin jiru guyyaan hin bakkee bula jira gurraan hin barandaa ciise jira garuu wallaahi adeegaan narra ga'e kun borisni narra ga'u ta'a ijoollee asii nama guddaa nan kabaja nan jaaladha nama nan kabaju nama guddaa jira waan ta'eef jira nan kabaja warra ammoo dhufe arra badaa garatti darbe mukatti cabsee ofirraa deebisaan mukatti cabsee Ijoollee asii jedha nama guddate. sanii galee السلام عليكم. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh صلوا على النبي. عليه أفضل الصلاة. Oh, Allah ya keyboard di. Maka cara kena ni. Ansinjere jira war mube muchan stress ke sejira. Master kiya. Wallahi maka ke yuti me. Kuno jolle ta jabu master jira. Jolle ca gudda dabe tikasi kenna. Nama kai fi kana nama jabachu na abdat dun jere. Ale ca gudda si kenna. Orobiya ni le ca gudda si kenna. Ramme le ca ko kan si bituna mula. Jolle maka le ca ko gudda si bilna. Tamas tabachine. Beri kalau sana gatu. Suki ko iti si bada jenetille. Nama me katiki tarati mevi. Annata bro. Bes amare ralale mube mas ka kadre gara bata kudura thani balda balda chune du gari da Ila, yoo dhuguma ijoollee si kumaandoo isin kabaja isin jaalladha warra kaan jechuudha yoo namaa qaba warri moona arras deegaa gurbaan amma dhufte kasi na arras jechuudha yoo dhuguma jiidhaara raafattu yoo dhuguma ani irratti shantai soddoma ta'e kottu abayyaa mooliin nagaa heera kotta sirgalee wallaahi laazim ammoo kasi ta'ee biraati ni bisa buka gaafa isin nama shan taatan jechuudha nama kumaa irratti seertii harkaa wurtee naa sararatanu nama shan hin fiisitu abayyaa moolitti nama shan hubachiise jechuudha kabaja duraa mana mubaarak keessatti Eenyuudha namni uumaa fi daraasi addisi fuudhee galaaroon gabaamootti. Nama sana amma kan rakkoo qabu. لا دي مباركين بتاع مباركين نجار لك وجه تري إذا بيتا ميجان توتي بتاع لا تقول والله لازم لو قتي Talat. Nama diri. Lagaan gaalaa wayin jiru bakka deebine wayyaa raba biratti erguudha wallahi badoon guddaa واجني Wallahi bakka barbaade baa malee maqaa gandaatti galaa itti beela immoo gandaatti galeessa gosaan ture. Gandaaf amantiitti immoo hin malee waan barbaade naa rabsi jee na busee. Raawwati jessiira tuulam ta'inaa tessisu furmaata kula qabu miti natti kolfuunis faayidaa hin qabu ani nama harkatee bakka jiru. Kitaab isa jira. kana harkisuu dhibba dabarsa jiru kadara kana keessa koonfarsiin naa yaake Biyya keessatti jireenya mayyuu nu wallaachisanii maaliif Atuura wanta wajjin bitaminaa Ishi gadi baarti ishi kunoo gadi baarti fatte kaate kaate. jibbaa jira sirrii jalaatiin qabu maattu qoni maadaan gaanatti darbanii Tokkoffammoo dhagee. anoo jaratti qaanju Wayye ramme. Mucaa kanallee koorsee namni mucaa kanallee koorsee namallee arabsiisaa jiru tokkoffaasi. Lammaffaan immoo Lammaffaan ana'ee. Ayyee walii galdaa abbaa ishii.
Kanaaf wanta kitti anooti sin jechuu barbaadu mucaa dhiisi bakka. Gaasii Dhiisi. isaanii jala deemtee naasanii Wallaahi, sabara isaallee gaazii ga'ini isaanii wallaahi. Biyaansi guyyaa sadi bicha irraa fagaadhu Gadi beeku mucaan kun yoo deebi'ee sida hin jinne. Ish. Mucaan gara deemu takkitti hin qabu nama tokkicha walii galuu hin danda'u eessa socho'uu hin danda'u mana namaa buluu Ane hin geessi. danda'u. Lokeeshii keessatti dhaaba beektaa? Bakka makiinaa kooti bukkeetti dhaaba. Ol. Akkana ol bahee gadi baateetti mucaa tokko wajjin hin jiraanii kunoo. Maal jettee lammii? Bakka naqu. Mucaan gara tokkotti dhaquu hin danda'u. Zooree yookaan anattuu deebi'a yookaan sitti deebi'a. Amma booda anatti hin deebi'u si galee. Kanaaf hoo faana deemanii harkadhaanii ta'e ammoo mucaan kanaa ol maraataa deema si galee. Kanaa ol illee waan barbaade jedhaa deema. Akka siyyaasa jala hafte. Mucaa kana maalitti ta'e mucaan kun rakkatee beekee jira dhugaadha. Intu qinaa dhiisaa haa dalagatu haa jiraatu jireenya isaa. Jettee gadi baatee nutti narraa lollee mana keessatti narraa siftee kaatee mukaa ibaa narraa jirti. Angaruu abbaa fedhii mataa kan hin qabadhu mubaarii kan sirraa yoo deebisaa ture lafatti ati hin beektu man lafaan uqamaa mana manuu wala sotti garamne jennaan wallaahi mubaarii kan sirraa deebisaa ture yaana garuu ati immoo kabajaa ulfee hin beektu nama si dhimmus nama si yazzanus hin beektuti harka nyaatatti wallaahi ati harka nyaatatti ati dhaggeeffadhu mubaarik najala seenaan tokko mubaarik harka nyaatatti beekaafan gaafa alagaa turre gaafa namni rukutuudhaaf asabarree nan rukute sababii kooti ijoollee meeqa irri kun sababii kooti qabatanii irri kun nama nama malwoo isa biraafan enne rukunna yennan meeqeensa sarraa yabsaan jedhin meeqeensa sarraa yabsaa an rosse rukutuun dandeessanu jedhee irraa dhowwaa ture har'a immoo gadi beekaa fajareen haarasanu ijoolleen asii kumaandoo yaadatti fuutee kana naa taate gadi bee dubbata maal laan kabajaa yaa wallaalee maa nan kabajan na ulfeeffatanii nam tokko lamaan gadi bee haarasa sirriidha nurra gaageeti amaddiin. namni tokko lama gadi bee naarose fonkoo nyaatanii maa deengadee kee arba ilkaan isaa dhabe gadi bee maa sammuu teessinii sammuu asii bee jira sammuu isaa mana maluu gaafatan jennee deengadee gadi bee ijoollee arsii naarosine arba shiin kun gadi bee tekkisine ijoollee arsii kun faayidaa maalii qaba namni nama xiqqeessu ofitti xiqqaatu garuu kee arba shii deengadee nama kumaa irratti maallaqan kennaaf jedhe maallaqa isaatti mata kunaan kenni insuba warra bakkeessee bulu hunda jaraayyuu abbayyaa mooliin jira yoo dhiira taate jira rarraafatti kan dhiiraan jetti kottu natti wallaahi yoon barbadaa sin godhin barbadaa mataa keetti warra sanyii mootii keessa jechuudha warra duwwaa kaatu warra haqaan deemu nuti isin galee warra mataa kan nama qabatu miti isin galee dhukkubnaan daaraa sin goona nuti maal nirsa ona tokko suraadhu mubaariqati immoo garbummaa jala deemi isin galee asii yoo bitamtellee ana gurguruun dandeessu yoo fi jalaa bitamtellee jechuudha yoo bitamtee fi jalaa deemti ambiriidhaan illee nama bitamu miti laa kun lakkii keessa birataan sitti maalaan ana tuun hin jirre Dubaay keessa barbadaasee waan isin barsiisan sida tuun hin jirre dhugaadha ana tuun hin jirre lakkii nama sitti maalu ummatu Mubarikum sama kabajaa ulfina na fuudhe na arrabsise na xiqqeessise isin aruu beektanii kanaafu gurbaan nama dhufte immoo na soraate dhufte mana mubarakitti na soraate amma yeroo mana mubarak jiru adeeraa rabbii kee soraadhu yoo dhuma jidhaan raafatte abayyaa molitti naa kottu abayyaa molin jira jecha badaadhaan jettee abayyaa molitti kottu yoo dhuma jidhaan raafatte nuti warra sanyii mootii warra dhugaadhaan deemu warra dhugaadhaan bulchu har'a kan bulchaa ollee numa kan biyya gabbeessellee biyya keenya keessaa dhidee jireenya biyyaa bee ana Amadin mootummaan naannoo Oromiyaa Dr. Abiy Ahmed na beeka malee kushaayaa barandaa keetiin beeksisuu jechuudha. Warra saroota barandaan beeku. Sinii galee abbaan fedhii na tuttee bahuu hin dandeessu. Wallaahi yoo dhuguma anniira jetti. Yoo dhuguma anniira anaa jette abayyaa malitti kottu. Na zammaana bu'aara. Ahmadiin dhufee kaameeraa sii qabu. Mubaarak mucaa kanarraa qabu amma maayinni. Mubaarak maaliif mucaa kanatti roorrisa? Maaliif yeroo hundatti roorrisa? Sababa isaa immoo beeka Ahmadiin sababa Mubaarak kun sitti jokkonoo. Waggaa tokko keessatti beekamtii akkana qaba akkatti Okay, Ahmadiin aannanii fi kaameeraa fudhee dhufu. Arrogaansii dhaabbadda. Jamaa wanti situ mu rabbiidhaati. Na arranjira bitanii adda. Arranjira wallahi bataawiti. Hundi keessa narraa bu'aati. Gadi baatetti itti walii gurbaadhii laate koo jiriin dhufteetti edhiin. Namaa soraarra uumiti. Wallahi alaa. Baataame abbaa fedhe soraadhu maaliif nameenyaa namaatiif
Maalummaa namaati. Ijoollee si kumaan Amadina si shalam jedhatati. Ati nama kun nama qalliidha. Ishiin dhaga'ee. makiinaa keessaa bu'aa. Namoota barbaachisu tokko taa'ee waan ta'eef dhiiza lana ijoolleen jimmaa si qofaa miti Oromoonis si qofaa miti waan ta'eef gurbicha ofitti qabee hafuudha malee ofitti hin fuudhin kanas. Akkas. Maraatu fuudhee akkaataa abbaa nama himamsa namaan nageenya nama akka Ahmadiin addunyaa kanarraa waan argine nama haasaan namaatti hin galle. Ramadaani qayyarameera. Amma ada ajandan kia baka. Ramadan qayyarameera rajin. Ramadan ilaali rabbi adila. Ijoollee asii gini Ramadan malaali jennan. Bak Allah ke Ramadan qayyarameera rajin. Mana gau man gargar baada. Goya mataan gurbichaa nagaadhaa mube muttashifaa keessataniittu adaraa gurbichi. Ramadan. Mucaanii akka argasi miti beektaa. Deengadda si warra koo biratti natti jennaan eena gara dhaqaatti jabaateera jedheen ofitti qabeessa macarashaa kana jechuudha. Fala itti barbaadaadha. Geema jammarsiise beektaa. Wallaahi giiftii kana dirhama 500 waliin biteen kenneefi. Si galee maka geema taphadhu jedheeni suusii ta'u jedhee. Geema taphadhu giiftii si fan kennaa giiftaroota sheer si godhaa jedhee maammee tokko jira jedhee kayyuu kee jiru sheeritti godhee naan dhufee giiftii kenneefi. Tamni meeqa dhufanii giiftii kennaniifi wiinii 15 qaba nama 15 mo'atee bar. Wiinii 15 qaba birrii dhufee naa laalii naan jedhe dirhama 350 keessaa qabdaan jedheen. Bakka walitti qabadhaa jedhee eenyunnaa baasu jennaan ani siin baasaa Ramadan siin baasaa Ramadan siin baasaaf shirin jedheen. Ishi naan jedhe nama xaafee lamaan tana Tigiree tokko naa saa ture isa biratti. Xaafee lamaa taphachiisii Ahmadiin jedhama akkas feemasaa jennaan. Har'a footoo siif ergitee naan yoo siin wajjin beellaman qabanne na tuffatte hin barbaadu jedhe. Egaa ishi nama biraa si barbaaddaa jedheeni feemasa akkas ta'e itti himtuu jedhe. Si galee ammachumaan hagam buccuu sii jedhee dhukkuma garciisetti kifilii galee mucaa tokko ol galfate gurbichi ateesse jirta. Amma jennaan maaliif na qorattaa ati kira wallahi garatti qabanu qabu walumaa galatti akka amma kana booddeen obboleessa koo kalas nagaheera kalas walumaa galatti. Amma ijoollee artiitu ajjeesaara sila. Ijoollee artiitu ajjeesu mucaa ijoollee artiitu ajjeesu. Maali boollolle maa kana tollolle ijoollee artiitu ajjeesuu biyya. Barbaada itti fuudha. Mucaan illee fuudha gaheera beektaa. Eenyu jala bula abboo eenyu jala bula mucaa. Maa shamarran rabbi jechatti heerumti jirti maa mucaan bifatti illee bareedaadha ijoollee dhalleeti beektaa. Masha Allah malee dareetti buusti kan tara tokko yaasii qabda kan naaf. Isinni qoy. Intala durbaa nama naaf fuula beektee dubbataa ta'e gadagastii irratti malee daree. Isinni kaa qabdi malee ittiin fuudha beektaa yoo illee bishaan kun illee yoo guute rakkoo qaba beektee sammuu mataa nama accanaan naqa.
እሺ አብራው ወላሂ ሁማ በርሙጫን ጋይራ ዋንተ eenyu dubartiitti dabalame dhaggeeffalu sitti hima bismillah jedhi qaba gurra kee baradhura bismillah ilma dhiiraa jechuudha ajjeesuudha wanti isin hin goone hin jiru si shamarran as rabbitti elegashaanna fuusisaa ga'eera nu gaafa bultitti bismillah eraa warri bultitti hin galle bultitti hin gallina anas hin gorsa bismillah jennee gaafa bultitti gallu nu warra bultitti galirraa baradha bismillah jennee nu warri bultii qabnu kun gaafa bultitti gallu uffata adii nutti uffisanii nu sossobanii seegalee uffata adii nutti uffisanii duune gaafa sana duune nu gaafa immoo jireenya warra fudhannee gallee manatti warra fudhannee gallu eessa akka malaayikaa qabrii keessaa jechuudha gaafa adii uffannu duuneera siniin jedhee rabati adii uffannee duune gaafa sana eessatti qabaramne mana keessatti qabaramne malaayikaan nu gaafatu jaalata jechuudha biyyuma duniyaatti jechuudha eessa deemtaa eessaa dhuftee eessa ooltee eessa bultee eessa deemuuf akkamitti kana uffattee adda maaltu jira minaamin malaayikaan waa qabrii keessatti bareessa ko dhageesse gaafa immoo amma nu geggeessa bareessoo meeqatu jaalatiidhaan geggeeffame biyya lafa barabaa kanatti warri hin fuudhin dhiironni koo miskiinota koo gaafa fuutu duutetta gaafa fudhattee manatti galtu immoo malaayikaan qabrii keessaa nama hin ciqqu jedhan malaayikaan qabrii keessaa eessa deemta eessa deemuuf eessaa dhufte maaliif kan uffatte gamindee waa dalatte telefoona irraa maal ilaalarta intalli kun maaliif fooloo godhamte meseenjaraan maa isii dawwalti manaaman malaayikaan qabrii keessaa nama gaggabsu jedhan kanaafuu jennaan fuudhaa jenna dhiiraan fuusisaa manaaman nuun jenna Nyaattee bishaan waan tokko wannan nyaateen jiru nyaatamee akkana tureen kana ture in fitte bishaan fitte dhiiga darbitee dhiigarraa lafee malee maal qabdat mucaan sabiyyiidhaati mucaaf yoo fitte fittaa walumaa galatti dhiirotaaf hin dhaame maaltu gubesi yaa dhiirota koo hin dhageessu dhiironni miskiinota koo nurraa baradha hin fuudhina allaqe akkana ataalanii jara jenanii isin galchanii sileenca kana gaafaati attee fuute hoolaa si godhan hoolaa taataamsi leenci yeroo hin fuudhina jettu yaadni cimanii fuuchuudha moo sabiyyummaadhaan hin fuudhina jechuudha. Tasuma hidhimee hin fuudhina jechuudha. Tasuma fuudhinaa jedhe bakka lagadha. Shooddee ofii daddabalachuu. Maaluma daree mubee akka taanaan duuniree. Ashootti mimee. Duunee doosa kaawwoo yaasiin jedhee gaafa akkana fuudhatti galtu gaala adii uffattee achumaan duutetti adii si toffisanii si fudhatanii galan shamarran gaafa manaan si galan malaayikaan intinaa keessaati. Du'aa wanti qixxaatu. Itti saalumaan. Dhiirri gaafa fuudhu du'eera si jedhe dhiirri tokko gaafa dhattee bultiitti galtu du'eera. Akkamitti du'uudhaan jette adii toffisanii fudhatanii gara shamarran kafana jechuudha adichi sun. Adii uffatee akka malaayikaa qabrii keessa jechuudha eessa deemtaa malaayikaa nama maal siin jedha maal hojjette biyya duniyaatti akkamitti jiraataa turte maal waan gaarii hojjette maal ajaa hojjette kana maaliif goote siin jedhee siyaasa miti akkuma sana mana keessaa fi qabrii ta'uu mala jechuudha sanuma eessa deemaa jirta eessa deemuufi eessa ooltee dhufte eenyu wajjin ooltee obboleessoo maaliif ba'u hin fuudhina. Kana mau Malaikat sana wajah ayu mube, kan malaikat sana wajah undi. Agak sih ada. Hai sifat, fusi saya tiap kali cai fusi di, fusi saya gaya fusi. Kau cerita ada cuda. Mubarakin sobda wallah lazim. Samira nak kasi goda tisin Mubarak kontin nak kasi goda jiru shamarran kana lafattan bise afurirra tarsee hanga kudha afuritti ofiif dhuunfachuuf hin jaallata minni shamarran. Mana kan miti ma. Qoricha nama himanu warri qoricha nama himanu fusi saya tiap. Wallahi ofii dhuunfachuuf hin fuudhinaan inni isiniin jedhuuf afur dhiisee kudha afur guuttachuuf sinitti meen jira mucaa fuusisaa. Dhiira waliin jiraachuu dadhabeeti shamara waliin hin jiraatu. Ramadan, Lambolesso,
Ajjeesu miti jedhe. Shamarran qoricha marfee waraantu qabdi. La hawla wala quwwata illa billah. Muxaxxanii nuftanii wallahi rabbi isinii fadhiisu. Wallahi rabbi isinii fadhiisu kanarra. Kana keessa osoo itti fuudhattee barmaan jedhanii dubartii. Xuuxamni akkasii gaaraa siin jedhe Ramadaan mana keessatti jedhu badaarra. Xuuxamni akkasii gaaraa comnee dhiirri tokko dubartii tokko hojjeta kan tokko buluu jechuun waggaa torba dulloomuu danda'an. Barmaal umurii keenya keenyarra dhiibaa seetee boleessoo. Xuuxamnee dhumni. Kifilii cufadhee akka barbaade hasaara dhalaan amma kifilii keessa hin jira. Malee Wayyoo. takka zayitiin nu as faraarraatu takka bishaan gubaan nu as faraarraatu takka mammasaadhaan nu as faraarraatu takka billaan nu as faraarraatu bah dhiibnee sodaachuun bu duudha fuuchuun hin fuudhin naf tokko Itti banaatti kenna. Akkasa godhu. isaanuu qoricha fakkeessee fuusisaa wallahi jedhe. Nama fayyaa yoo maraachaan eegamu yoo akkas ta'e nama fayyaalessa kana yoo atoo argate matte Ahmadiin isa maraatee karaarra jiru kan ammoo ittuu kalase diriidhuma qopheeffattee kaanii fuusisuudha Ahmadiin fayyi. Inna keessaa boleessoo hin fuune miti ati. Mube ammallee waa tokko an takkaa waa takka argees hin beeku mube. Dhiirri gaafti inni du kafadamee qabbaram namma ilmoo dhiiraa kooti gaafa inni fuudhu namboo geggeessa jechuudha. Du'eera bakka biratti. Dhiirri gaafa fuudhu du'eera. Gaafa mana galu kafanameera qabriitti galeera bakka. Dhiirri gaafa fuudha dhaggeeffadhaa duutii qabadhaa. Abbaa yaada koo irratti olii galtanii torba keessin itti himaa torba naa barreessitu dhiironni dhaggeeffadhaa. Dhiirri gaafa fuudhee yaadee fuudha kajeele dhukkubfateera bareechee dhukkubfateera dhukkuba hamaa dhukkuba isa ajjeesu dhaggeeffadhaa. Dhiirri gaafa fuudhuu yaadee bakka bultiin ijaarradha jedhu dhukkuba isa ajjeesu dhukkuba hamaa qabameera jechuudha bakka nuufi akka HIV bakka fayyuu hin danda'u jechuudha. Gaafa dhaqee ni kaayidhatu sakaral mootii irra jira. Gaafa dhaqee beelloo uffatee harka qabatee dhaabatu du'eera kanas gaafa sana achumaan beelloo tolfame jechuun namni du'e uffata adii akka maraafati gaafa dhaqee adii uffatee bira dhaabate duutii fudhateera du'eera jechuudha bakka. Gaafa bakka sargiitii manatti gale immoo qabrii keessa galeera. Namni gaafa qabrii gale gaaffiitti heddummaa taphate akkasana jechuudha qabrii galeera keessumaa hundinuu dhiisee gala warri qabbara jechuudha. Hiriyaan firri haati abbaan maatiin ormi warri dhiichisaa olee ayiloo gaa jedhee fuusise sun dhiisee galeera qabrii keessaa dhiifamee galama. Gaafa galame eessa deemuuf jetti warra jechuudha bushurraan ofiin jettu bar eessa deemuuf nagatte eessa deemuuf eessa deemte eessa oolte eessa bulte akkamitti deemte har'a eenyuun argite meseenjera keetti maaliif intaloon akka irra oolte maal addaddummaan qabriitii fi lafa keessaa fi irra keessa ta'uudha malee sanuma jechuudha. Sigalee sanas namni qabaree gala uffata adiidhaan isa galas namni wal fuusisee gala qabaree gala jechuudha. Walumaa galatti yaadni koo warri sitii ta'e dhiironni torba naa barreessa. Dhiiroo tokko miskiinoo tokko. Mube nuu ta'eera kanas nuu ta'eera. Efuudhuudha efuudhu jalagaa efuudhu jadi gurbaa. Akkas wallahi dhiiroo tokko. Fuudhaan jiru ansidhaan fuudhee shamarran keenya nagaatti kalatan fuudhaan jiru kana booda. Allaqe. Warri fuunu ettan lakkoota torba barreeffadhaa akka mubeen jedhetti. Kasina. Ofirraa kuttee gattan haati goote. Nos fararreedhaan fuunu jedhee bakkaan fuudhan fuunee nu. Nu warri fuune boleessoo. Maasii akka teettu sidaa yoo fuudhan ibiddaa dhuguma gizee kan zayitii. Dhaggeeffadhu kaa namni wanjala gurguddaa qabu madooshaa dhaggeeffadhaa namni wanjala qabu akkuma madooshaa qabrii keessatti dhaabee qixaatamu. Jarri si qixaatu jabbaraniiru zayitii sitti naquu yoo barbaadan bishaan gubaa sitti naquu yoo barbaadan muka sitti kaa'u maalan bisan jarris maal qaxxaataaru biyya duniyaa irratti bar obboleessoo fuudhaaf duuti tokkuma allaqe. Kalas mube enuma janajjanu hin janajjanna kala mube janajjanu immoo. Jala. Ayewa kalas achirratti walii galeera warri shamarranii isin heeruminaa warri dhiiraas hin fuudhinaa janajjanaa irratti walii galeerra jechuudha laa. Jarri namni sigaaraa tuutu dhaggeeffadhu namni sigaaraa tuutu suusiitti ta'eera jaraaf suusiidha dhufuu jechuun nu butu
Impunu nete ngan butamu keja kortina marif sigara susi nanti nos jarak susi ta. Bar tu tamne umne ira me kaddu apa bibar. Ira me ka biya dunya ada de bibar. Guma ka balu kamna. Ha? Ira me. Ha? Ada boleh sekesan. Akaran ture oga kana. Khalesa karan ture. Ejire kesa ka diboe. Me jikone ite garanne ite kana borti sena o kiwan nyato in sena. Arkigo na dume. Dugdi gajjere on nan jeddu. Mube maasi bicha wagala man kana kare timi diara sum betu ma. Kono aba baby ada gal chol gal tebar ayye man kama juda deme. Ay yawaran mari tiga diara ka bala. Ana ne ko atakku gandum mati galera. Mali bodi ribine sama. No talata ke sanima. Talata ke sani. Utani utan. Warri fude kala mube warri de jadi nya fude ka gaddi sure utura ke no matinin. Mube. Tura kasarin. Gaddi sunan den juga ne semua berarti. Gantara mo tergam na gaddi sunan den ju. Esinu ma abdam na bale wa dar gine sidi da warama akara ba kabri ke sa ke wasi tibaru tian. Sidi ka warri fude gaddi no argine na wante sichira ko da. Ada to kun ka ba. No kun na manyate du ko kamta ne shi na me kun beta mube wa yaddu. Sitte me elaro ko biji kan elaro wa yaga. Kun nama nyate itu bos. Roko bahara be. Ko bichi ma jambara sa mutina magala. Age bada. Amma shodde kala kamera roko bichi. Ka mufde ba. Yo ya batari ya lage ste ki tibade te kersi sidi ron. Shodde tikal mufde ba. Aga. Achi jalla tera la majar. No nama waswasa mu jambare la chuda. No nama nyate dugu akam ta na ne na mi je chuda barran ko bichi ka mufde ma chuda. Gafara ke jala la kama mejere roko bichi kama mera. Gafar lagi sekarang mau tio nikah dah ter. Gafar dua, adi upaten dua kamar mana ni? Adi upatenis manatal gol fatam. Senti merah deh. Gafar amni beragale, sekarang mau terang gafar apa gafi saja. Esa dem te. Esa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama. Anu tidak sena. Dem ni orang pucu. Mube ko. Ketis kan biyatis kan adunatis garu wale pur wajino jenna wajingirana Oke, wani baye buta bu. iron ni taka kisat utan inu ngatan inu etapstan gahara joli le warna dai mala bar bar nyatan taka nugera Mubarak kan wai fu da so fi miti min tira ko la dim sinjara masi barrez. ish Fu da fi miti an amma bar gafa aba balari amma na abdi yejere bu kada tuna le chahati de se wara balkaba tiktak era iri angede kan nda putre kono hadda ola hankati etika le tuna bar kanuma bar akajere timmi ni o tiga chono mbetto kas gale ma abdi yenjira ma doera chudde nda Mube ani lega no makala. Na wai na barbadi. Balik orang cakap Miguel tak ada mangkuk nak kabus manen jero wallahi. ay ya wallahi abshara bibiku Mube sila dam se cukum bar wagala mo wagasa di dura ture bar yaro jara ka abdi ye kun fodin kala to bi de do sim fodi singa kala se. adamma du dekha de adam e juli abdi yera abdi yoroti abdi yoro do ake abdi yoro gala fatame ture ne di gala fatame ture kan sa. do eke la nama do ake chulala do mo eke Kabri jam tenni. amma kabri betar silim ben ba nun sarare na kana bundi Hamad akamin goda remu be anam fakkenya fakkan ko cukam na yaro to ko wali yadu ni jira beta yo futi kuna fe kama kab yani sistema bira waynu basika obbolesa ki jakadi dukubichi ka bachude mara please fazakirin bira kasa mansur bira sika jaba da ko habara bira ke nyage side bale sekolah ali fi jolet tar la nabiran kai mu be nabiran kai na nabra anabi jira benta wallahi balash la abdiye biran tara re abdiye silma dukubichi ka ba me jira flash ira ta ilai bi gale kibili ke ne bejo achi kesa arsi si komando ምናምን ጀዲ አረባ ጀምባሪ ጆለነ ካፍቴ ፊገነ አበዲን ጀዲ ኦፕሬሽንኛ አንተ ኮረ والله لا نجو جما والله لا ديس انا ما تنسى ولا مو والله واي يجني ولا لا يجني وكسان غرين تكيفت يجني وكسان غرين غرين بيك
Ijoollee komandoo jedheenaan kaleessa bardeemsistu ofiisan irrattis ofiisaniiru. Si kabaju manni kun. Ilaamme kabajaa jageetaa nama amma kooti ramadanii kabajuuf dhiyeessu hin beektu ati. Ramadanii na beeka. Warra afaan baala geenaa mukatti cabseen si kumandoo yoo taa'es mukatti cabseen ofirraa deebisa. Si galee nama na tuqi. Uummata arsii immoo na kabajan nan jaaladha. Ramadaan maa kabachuudha. Ramadaan nama deeggaree karaa fudhee beektan. Kunoo keessa jira. Ishi kiara bashi dhufee waan baala gaarii gaafa inni arsu. Gaafa hatti faatee gaarii dhufte gasii nama kumaa irratti teeshiniisa muummatame jedha mucaan kun. Gargaaramuun qabattee gasii galtee ballaftu. Annama asii waan nyaatu qabuma barandaraan ciisaadha. Si galee waan nyaatu qabaan. Dubba dhabaan bani amma mubarak muutii rafa iti. Kabaa waan nyaatu narraa dubbattee maala arsiiteen maalatti keessa jirte Ilaamme ati mubarak yoo jala kumaandooti galboomteeti garbicha yoo taate an ilmoo oromooti waan ta'eef yoo jala naqabajan naqabajan maqaati komandoo lafa geessu taanaan giroo keeti. Ilaamme raabube ati budokamtee yoo gasi keessa dhaabamtaa jechuudha talaata koo guddaadha dhageeffachuma namamma kootti ijoollee asitti hojii nyaata jiru namamma ijoollee